بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الخلق تفضلا واصطفى من عباده رسلا بعثهم مبشرين ومنذرين ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. أحمده سبحانه وأشكره وأسأله المزيد من فضله وكرمه وأعوذ به من أسباب سخطه ونقمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، جاء بالصدق وصدق بالحق، صلى الله وسلم وبارك عليه، أقام للتوحيد منابرا وعلاما، وهدم للشرك أوثانا وأصناما، وعلى آله وأصحابه كانوا للمتقين إماما، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، Obboleewwan iimaanaa cufti keessanuu bikka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii isin bira haa jiraatu jechaa, har'aas waan Rabbiin naaf laaffise taariikha takkaahuu seenaa ergamaa Rabbiidha nuuf qabadhee dhihaadheetiin jira. Wanni cuftinuu qalbii bareedduudhaan yoo dhaggeeffatan malee faayidaa namaan fuutu. Saniifuu qalbii teessan naa laadhaa, gurra keessanillee naa liqeessaa, nuura iimaanaa ka ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nuuf qabsiisan karraa qabsiifatu, iimaanaan kan jiraatu, iimaanaan kan du'u, iimaanaan kan ka'u Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu jechaadha. Duuba guyyaa akhiraa, guyyaa jazaadha, guyyaa galataa, akka dalagaa teenyaa osoo hin taane akka rahmata Rabbii waa hunda caalaa bal'ateetiin, rahmata isaatiin ollaa nabiyyi Rabbiidha, ollaa asxaabtoota, warra jaalannu wajjin Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa jannata ol aanaadhatti warra bikka san dhaqqabu rahmata isaatiin Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu jechaatiiniin taariika ergamaa Rabbiidha bikkatti dhaabnettiin insha Allah nu deebisa. Gaaf gizee dabarte keessatti nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam booji'amtoota gizee lola Badrii irratti booji'ameen firdii akkaataatti godhee, akkaataatti mataatti gargar qabee, kan sahaabota isaatiin akkaataatti mari'ate, ka booji'amtoota keessaa illee ka intala isaa Zaynab qabu Abil Caas illeen akkamitti gumaadhaatii fi gallakkisuu danda'e hunda isiidhaan irraa dubbannee jira. Duuba har'aan tana wanni dubbannu eega nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam moohannaadhaan Madiinaa seena boodatti sahaabtonni ergamaa Rabbiitii fi ergamaan Rabbiitiis mirqaana onnee adawwii firraa deebisuudha. Tumsi Rabbii gizee cufa akka isaan bira jiraatu beekuudhaatiin nashaaxa askariidha. Nashaaxa gartee roorroo firraa deebisuudha. Roorroo jalatti kufee jala niin jiraadha jechuu osoo hin taane firraa deebisuudhatti, kalimaa Rabbii ol qabuudhatti, diin kana ummataan gayutti amma ka'anii mirqaanaan jalqaban. Hatta kalimaa Rabbii ol qabuudhaaf irree qabaachuu qabda. Mirga kan keetiif falmattee dhaabbachuudhaaf irree qabaachuu qabda. Duuba irree xiqqoo qaban san hirkatanii kalimaa Rabbii ol qabuudhaatiif nabiyyi Rabbiitii fi ashaabonni isaanii nashaaxul askarii bayna Badrin wa Uhud, lola Badrii fi Uhud jidduutti nashaaxa gartee mirqaana guddaa qabaatanii akkaataatti sosso'an. Inna macrakati Badr, lolli Badriidhaa san، كانت أول لقاء مسلح بين المسلمين والمشركين. Lola gizee duraa tasayfiidhaan, waraanaan, xiyyaadhaan, mi'a waraanaatiin wal dura mushrikniinii fi islaamni gizee duraatiif gurguddoo dura dhaabbatan irraa takka. وكانت معركة فاصلة. Lolli lola Badriidhaa san lola addaan baastu. أكسبت المسلمين نصرا حاسما شهد لها العرب قاطبة. Irree ummata islaamaa. Ta warri Islaamaa namni duraan tuffachuu ture ummata xixiqqoo gadi galoo namni waa takka humna hin qabnetti adawwiin ta keessaa ta alaa isaan nyaachuu barbaaddurraa arra irree guddoo Qureeshdhaaf irraa deebisuudhaatiin Arabni hundi dhagayee fi namni ammoo cufa mataa gaqqabuuf jalqabe. والذين كانوا أشد أعداء لنتائج هذه المعركة. Warri irra guddaa adawwii Islaamaadhaa kan tahan, mirgi ummata Islaamaa ka isaan gubu warra tahe, هم أولئك الذين منوا بخسائر فادحة مباشرة. Warri irree duraatiin sayfiin Islaamaa isaan hongoysitee khasaaraa guddaadhaan gala mushriktoonni Makkaadhaa gubachuu jalqaban, hirriiba rafuu dadhaban, bikka taa'anii ka'uu dadhaban. Muhammad sallallahu alaihi wasallamii fi asxaaboonni isaa xiqqoo isaan tuffatan, arra damiinawwan 70 irraa gattee, 70 irraa boojitee, namuu "Miila kankoo na baasi, yaa miila kankoo na baasi" jechaa galanii, amma eega galan qalbiin isaanii ibidditti qabatee gubachuu jalqaban. وهم المشركون الذين كانوا يرون عزة المسلمين وغلبتهم ضربا قاصما على كيانهم الديني والاقتصادي. Maaliif wanni Qureeshiidha Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ifi mirgi inni arkate maaliif didan? Moohannaan mirgi nusraan Rabbiin ergamaa isaatiif kanneeftun amantii Qureeshiidhaan qabdu, ta Rabbii meeqaantamitti lakkaawan, ta Ka'abaan harka isaanii keessa jirtu, ta Arabni bikka cufarraa deemee Ka'abaa tana ziyaaran, ammallee deebisi ikoonomiin isaanii ta biyya Shaam dhaqanii itti naggadan cufti harka isaaniitirraa akka baatu, interestiin isaanii, qabeenyi isaanii, amantiin isaanii akka harkaa baatu arkanii jibbansi sababa kanaatiin isaan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam jibban. Jibbansi isaan sababa ikoonomii dhabuu isaaniitiin jibban hammana ja'amtee hin dubbatamtu. وهم ammallee kan biraa, warri biraa kan jibbansa biraa kan qabuudhaaf kan biraa المشركون أو الذين كانوا يرون عزة المسلمين. Warri biraa kan jiraatu takkaahuu warri Madiinaa keessa kan jiraatu jabeenyinii fi izzaan jabeenyi isaanii وغلبتهم ضربا قاصما على كيانهم الديني والاقتصادي. Warri sodaatu Yahudaa mandara keessa Madiinaa keessa wajjin jiraata. Isaan kunis jibbansi Islaamaa, nusraan Islaamaa, jabeenyi Islaamaa arra irreen isaan qabaatan duuba amantii isaaniit irrattis ikonomii isaan gartee dalagan irrattis ni jibban. فمنذ أن انتصر المسلمون في معركة بدر، guyyaa ummanni Islaamaa injifannoo fi mirga guddaadhaatiin lola Badriitirraa galanirraa jalqabee, كان هذا الفريقان، mushriktoonninis, Araboonni naannawa Madiinaa jiraatanis, warri gartee munaafiqni ganda keessa jiraatus, يحترقان غيظا وحنقا على المسلمين. Gubatanii gubatanii balbalanii akkuma isaan ittiin irree Islaamaa tana itti cabsan halkanii guyyaa jedhan. Maal jedhuuba Rabbiin tabaaraka wa ta'aala? Adawwii akkana mul'attuu fi dhokottu Rabbirraan dhokanne, Rabbiin qalbii keessa waan jiraa hunda beeku, Rabbiin aayata Qur'aanaa buusee nabiyyi isaatiin ni ja'an: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. لتجدن arkuuf jiraatta yaa ergamaa kiyya, أشد الناس irra jabaa namaa, عداوة adawwummaadhaan honga kan hin qabne, wasana hin qabne, namni Islaama jibbu, للذين آمنوا warra amanee Rabbi dhugoomseef, اليهود والذين أشركوا. Yahuda dura aanse Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Yoo Qur'aana keessatti waan takka wal cinaa dubbachaa deeme, yoo wal dura duuba aanse, xikmaadhaafi godha malee, beekomsaanii godha malee firruma akkanatti hin dubbatu. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا. Ni arkita adaawaa akka jabaa akka hamaa ummata Rabbi dhugoomseetiif kan ta'e, اليهود والذين أشركوا. Yahudaadhaa fi warra gartee mushriktoota Rabbiitti kafre, isaan kanaatu adawwii keeti jedhan. Akkasuma Yahudaanis mandara keessa jirti. jirti. Mushriktoonni Markaadhaa ammoo halaala keessa jiraatan. Araboonni naannawa san mushriktoonni illeen ni jiraatan. وكانت في المدينة، مدينة خيستي، بطانة لفريقين دخلوا الإسلام حين لم يبقى مجالا لوقارهم. دوبا مدينة خيسة أماس أفا بفجلا، أفا بفجلا، بفا أرتي أفا جل jiru ka ati firraan arkine. Isaan kun warra Islaamummaa keessa lola Badrii booda seen, walaakin injifannoon Islaamaa ta isaan gubtu salfii Rasuula Rabbii duubaan dhaabbatee warra salaatu, warra Islaamummaan hokkee tana gadi hin dabrin laaltummoo Islaamummaa harra mul'ifatan, warra munaafiqtootaati jira. وهم عبد الله بن أبي وأصحابه. Damiina munaafiqtoota Abdullahi ilma Ubay ilma Saluu fi sahaabtoota isaadha. ولم تكن هذه الفرقة الثالثة أقل غيظا من الأولين. Dallansuun munaafiqni, sharriin, dabni munaafiqni si keessa jiru, kasi wajjin taa'u, kasi duubaan salaatu, imaana mu'mina ka fakkaatu, laakiin sharriin inni dalagu warra dirree bahee akka Yahudaatii fi mushriktoota irraa ol yoo taate malee irraa gadi. وكانت هناك فرقة رابعة، أما اللي فرقة أفرفا تأدويدا تنقرتي، أما اللي تنجرتو، وهم البدو الضاربون حول المدينة. أوام بادية مدينة نويجر، إسانس مشرك، لم يكن يهمهم مسألة الكفر والإيمان. Warra baadiyyaa Araboota naannawa qabiilaa garii naannawa Madiinaa kan jiraatan, wanni iimaana irraa beekan hin jirtu, wanni kufri irraa beekan hin jirtu. Isaan kun shiftummaadhaan warra jiraatu, zarafee karatti warra bahee jiraatu, heeraa fi seeratti warra hin bulle, warra akkanaatii jira ammallee. ولكنهم كانوا أصحاب سلب ونهب. Ummanni naannawa Madiinaa kan jiraatan kan ammallee adawwii Islaamaa kan tahan, warra zarafaadhaan karatti قطاع طريق warra tahe, ka iimaanaa fi mas'alaan iimaanaa, mas'alaan kufriidhaa لا يهمهم، isaan rahaajaan qaban. فأخذهم القلق. Nusraa Islaamaa, injifannoo ergamaan Rabbii arkate yoo dhagayan baaragiinsi ta'e. Maaliif? واضطربوا لهذا الانتصار. Wanni isaan baaraganiif، وخافوا أن تقوم في المدينة دولة قوية. Madiinatti dawlaan takka, mootummaan takka ta haqa Rabbiitiif dhaabbattu, ta haqa ilma namaatiif dhaabbattu, bal ta haqa beeyladaatillee dhaabbattu, ta shiftaa hin hayyamne tanaatu Madiina yoo dhaabbatte, shiftummaadhaan zarafaan isaan babbahan akka faayidaa hin qabneef akka irraa dhowwaman waan beekaniif jibbansa Islaamaa keessa seenan. دولة قوية تحول بينهم وبين اكتساب قوتهم. Waan irra isaaniitiin deemanii zarafaniif، عن طريق السلب والنهب، فجعلوا يحقدون على المسلمين وصاروا لهم أعداء. دوبا sababaa kanaatiin awaamni shiftaan zarafaadhaatiin jiraatus adawii afraffaa tahan. Duba obboloowwan imaanaa, Nabiyyi Rabbi صلى الله عليه وسلم yoo injifannoodhaan Madiinaa seenes, adawii keessaatii fi adawii alaatiin marfamee ammallee keessa jiraata. Dhiiroo, istiraateejiin Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم keessaatti bahu, adawii keessaatii fi ta'alaa akkamitti godhatuuf jiraata? Mee taarika Rasuula Rabbiidha wajjin keessa deemnaa, nu wajjin turaa, turtii gaarii. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ديني فلت إسلام ما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboloowwan iimaanaa، yoo Nabiyyi Rabbii صلى الله عليه وسلم injifannoodhaan Badrirraa Madiinatti illee kan galu taate, walaakin adawii akkamiin akka marfamne marfamaa jiru dubbachaa jira. Adawiin garii mul'attu ta dirree baate, akka mushriktoota Makkaadhaa dirree bahee warra loluu jira. Yahudaanis mandara keessa jirti, munaafiqninis mandara keessa jira, acraabiyyiin baadiyyaadhaa kashiftummaadhaan jiraatu, kanam tokko waan ifin fedhen godha malee seerri tokko. Heerri tokko na bulcha kan ji'u kan hin jirre warra akkanaatiin marfamee adawwiidhaan ammallee yoo irree arkatee nusraallee arkate ammallee adawwiidhaan marfamee jira. وهكذا أحاطت الأخطار بالمسلمين من كل جانب. Haala amma dubbanne kanatti corner hundaan, jihaa hundaan adawwiin islaamaadhaan marsitee nabiyya rabbiitii fi asxaabotota isaaniitiin marsan. وأخذ كل فرق الطريقة التي رآها كفيلة ببلوغ غايته. Warri adawwii keessaatii fi alaa namayyuu hadafa isaanii akkamitti bikkaan geenya, akkamitti islaama cabsinaa, lafa jalattis, dirrattis, sirrittis waliin deemuu jalqaban. فبينما كانت المدينة وما حولها تظاهر بالإسلام، مدينة في نانوني إسيدا قرين إسيدا أمو صدا إسلاماتيف ملفت الدين، ولكن منافق نجاح إسان كيس جرا. كانت فرقة من اليهود، فرقان أمني قري يهودا خيسة خمدينة خيسة وجنجراتا، تعلن بالعداوة وتكاشف عن الحقد والغيظ. Dirree baafattee yahudaan sanuti akka warra makkaa nu seete bar, nuti warra lola beeku, warra dandeetii qabaatu, isaan yoomoo hattee jiraatte sahaba kanumoota si fakkaatte dirree baafatanii yahudaan addeeyfattee deemuu jalqabte. وكانت مكة تهدد بالضرب القاسم. مكان warri kufe caphe Qureeshiin, mushriktoonni markaatiis duba isaanis dhaamsa dhaamaniitiin aboo kabaatan nu biraan seehinaa. وتعلن بأخذ الثأر، ganaa dhufnee hijaa isinirraa baane isin dhabamsiisuuf jiraan, eessatti ona keessan, mana keessan, ganda keessan isinii dhufneetiin hijaa bahuuf jiraanna. وتهتم بالتعبئة العامرة الجهارا، dirree baafatteetiin risaalaa ergitiif. وترسل إلى المسلمين بلسان حالها، duba ergitee fi dhaamsa ergitiif ummata muslimtoota madiinatti ergamaa rabbiitii fi sahaabtoota isaanii ni jettiin: لا يغرنكم، isinitti hin fakkaatin، أنكم أفلتم منا، kanu harkaa baatanii akkanan najaa baatanii nagayaan teessan, ganda keessan ilmaan hortan nagayaan kateessan isin hin fakkaatin. وسوف نأتيكم، isinitti dhufuuf jiraatan، إلى دار عقركم، ona keessan, ganda keessan dhufnee isin dhabamsiisuuf jiraanna, quba qabaadhaa dhaamsa ergitiif. Allahu akbar! Mushrikni makkaa dhaamsa erga, yahudaan dirree baafatteetini eenyu nu seete, nuti warra akka makkaan nu seete, nuti warra bara shanyii lola abbootii akaakorraa dhaalee jiru, warra lola beeku, warra makkaa kalolan beeyne nama waa xiqqorraa gatteetiin akka isaanii nu seete. Yahudaan dirree baafatte, munaafiqna keessa jira, isaan keessa rasuula rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam duuban salaat, walaakin jibbansa hanqa funyaanii qaba a'raabiyyiin baadiyyaatis. وفعلا فقد قادت غزوة قاسمة إلى أسوار المدينة عرفت بالتاريخ بغزوة أحد، والتي كانت لها أثر سيئة على سمعة المسلمين وهيبتهم. Akkuma jettetti ummanni makkaadhaa nagaa hin kennineef. Akka baallama godhattetti osoo hin turin waa xiqqoon boodatti lola guddaa itti qophooytee, itti qophooytee, itti qophooytee mushriktoonni makkaadhaa lola Uhudiif dhufan, itti dhufaa jirra. Qophiin isaanii maal fakkaatti? Akkamitti lola seenan? Lola Uhudiis itti dhufaa jira. Duba nabiyyi rabbii sallallahu alaihi wasallam haala akkama dubbanne kanatti adawiidhaan marfamee jirus risaalaa rabbiin itti qonyee isaan rabbuuse ummata barsiisu, tokkichummaa rabbiidha, iimaana obaasu, asxaabtoota isa haqa rabbiitiifis, haqa ergamaatiifis, haqa isaaniitiifis akkaataatti dhaabbatan, haqa ilma namaa hunda akkamitti iimaana sahaabtoota isaa obaasurraa hin deebine rakkoo tanaa wajjin. غزوة بني سليم بالكدر. Duuba rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam lola tokko ummata banii saliim, lola banii saliimitti eega lola badriitiin booda. أول ما نقلت استخبارات المدينة، warri intelligence, warri gartee oduu dabarsu, national security isaanii madiinatti ni dabarsite nabiyyi rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam بعد بدر، lola badriitiin boodatti، أن بني سليم، ummanni gandi banii saliim، من قبائل غطفان، gosa غطفان irraa kan tahan، تحشد قواتها. Loltuu isiidhaa wali qabatteetiin lilghazwi ala almadiina, Madiinatti lola banuudhaaf deemtii jechaan oduun dhufte. Oduun tun ummata Banii Saliim gosa Ghaxfaan irraa kan tahan Madiina duuluuf deeman. Yoo Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam duulaatu isinitti as deemu jira. Lolduulli kan kanuma akka Qureeshiin fiddeessaniiti. فباغت النباغت نبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي صلى الله عليه وسلم أما قباويف تائن إيجني warra forodoodhaan lolu nama 200 qopheessee على هذه القبيلة متحشدة في عقر دارها، ona isaaniititti, ganda isaaniititti dhaqee warra duuluu deemu kalimaa Rabbiidhaa itti geessuudhaaf faradoodhaan warra lolu nam 200 qopheesseef. وبلغ إلى منازلهم، ergamaan Rabbiitii fi صلى الله عليه وسلم sahaabonni isaanii ilaa ganda isaanii dhaqan. في موضع يقال له الكدر، ganda isaanii Kidar kan ja'aniinitti yoo nabiyyiin Rabbii qeyroo isaa jeeshii isaatii wajjiin loltuu 200 ka faradoodhaan loluun yoo dhufuu dhagayan, ففروا بني سليم، Banii Saliim warri duraan ni deemna, ni duulla jiru dheefatti gadi lakkisanii. وتركوا في الوادي 500 بعير، gaala 500 kan gaya ganda isaanitti gaala fudhachuullee hin dhaqqabne, gaala isaanii achitti dhiisanii. استولى عليها جيش المدينة، qeeyroon Madiinaa, jeeshiin Madiinaadha duuba boojuu tana hunda qabattee. وقسمهما رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii gaala boojuudhaa san hunda fuudheetiin ashaabtoota isaa, loltuu isaatii firee. بعد إخراج الخمس، eega khumusa isiidhaa irraa baase. فأصاب كل رجل بعيرين، loltuun 200n cuftinuhu gaala lama lama arkatanii. وأصاب غلاما يقال له يسار فعاتقه، gabricha tokkos kan boojihame kan jiru Yasaar kan ja'aniin boojihame, isallee eega boojihame booda bilisummaa isaa guutuu kannanii fi gallakkisan. وأقام النبي صلى الله عليه وسلم في ديارهم، نبي ربي عليه الصلاة والسلام ganda gartee بني سليم كدر سنتي guyyaa sadihiif eega taa'e booda، 3 أيام، ثم رجع إلى المدينة، eegas booda injifannoo biraa talola Badriitiin boodatti isaa mul'atu isaa injifannoon tumsinii fi nasriin Rabbiidhaa bira jiru gara Madiina deebi'ee. وكانت هذه الغزوة، duulli kun tahuun isiidha في شوال، amata Shawwaal, baatii Shawwaal, amata hijrarraa lammaffaadhatti، بعد رجوع من البدر، eega lola Badiirraa deebi'e ب7 أيام فقط، lolot Badriirraa deebi'ee guyyaa 7 qofa osoo hafuuran baafatin kalimaa Rabbii ol qabuudhaatiif adawwii Islaamaa, adawwii Rabbiidha, adawwii ergamaa Rabbiidha, warra diin Islaamiif gubatee jiru hafuura osoo hin baafatin lola tokkorraa bahee lola kaanitti if arke ergamaan Rabbii guyyaa 7 booda duula bahe. واستخلف في هذه الغزوة، duuba غزوة tanarratti nabiyyi Rabbii صلى الله عليه وسلم yoo Madiinaarraa bahu bikka bu'aa nabiyyi Rabbiidha ka ummata salaataan salaatu, ka haajaa ummataatiin laalu, Abdullaahi ibnu Maktuum ka ijan qabne, mu'azzina rasuula Rabbiidha صلى الله عليه وسلم isa Madiinatti hambise. Obbolowwan imaanaa, nabiyyi Rabbii صلى الله عليه وسلم akka arkinu kanatti hafuuraan baafadha niin dadhabe, guyyaa tokkoon raahaa godhadha, guyyaa tokkoon gartee firaasha bareedaarra taa'ee raafee gammachuu godhadhee korbeessa qaladhee gammachuudhaan jiraadha osoo hin jenne, lola adawwii wajjin hokkee keessa wal qabaa ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم diina kana, amantii kana akka nuuf gayaa jiru takka takkaan arkaa jirra. Fedhii Rabbii ol taheetiin, izni Rabbii ol taheetiin, guyyaa biraatiis eega kanaan lola kanaan boodatti lolli biraatatti nabiyyiin Rabbii صلى الله عليه وسلم keessattiif arke lola akkamii maal fakkaata tan jiru, eegas boodatti hoo lola Uhudiin osoo hin geenyen duratti waan keessa dabre takka takkaan izni Rabbiitiin itti dhufaa jirra, ni laalla. Waan nu wajjin turtaniif galatooma. جزاكم الله خير الجزاء. Guyyaan keessan guyyaa kheyrii, halkan keessan halkan milkiidha isiniif haa ta'u jechaadha. Guyyaa biraa. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير. بالله.